Kun Radio Segala Walaupun Ma Oromiat Radio Segala Walaupun Ma Oromiat Sagantai Satur Banit Yero Tok Dilbata Galgala Kesa Akalakop Soromot Satur Ba Angatur Ba Holakat Akalakop Sabashat Amo Satoko Angatoko Holakat Dambali Gababa Meter Bandi Kuraja Kalau herzi kung kalau terbab, basa diri kita merdeka seni divers, amma jelkau. Radio yang segala walau pun mawar mian, akhirnya absokan sabo romo beli sab, biyo romo walau bah, seni demokrasi fak ambul dia bisa ni gerit abu gurum degar, akhirnya absokan abang beli sufis hujat, bermadu man romo, dap, iga flefe ilman romo ugu majed de aman, agi fatu ta isas, warga mak alikan afka kasu. Charak Kun Radio Segala Walaupun Ma Oromiat Arraguyan dilbata haga yedida mi torba bar kuma la maafi kula torba dagi fatu ta radio sagale wala mawromiya ka bajamu kuno akuma male fanne ko pi ke nyar ragandi fanne di aneti jirra wanti mo romo bi tu ko wiro ta ko ni demo ni to ko wanti fa na soda di radio di ka bachu ko yoni to ko ni dane woni gele wo jimmi demo yoni to ko ko yedani wodi fa yedemu ramade kanam madage san kunno de fanno bil bilan rumiya bakko ta daddarafno annan ne khisa kham furata me yoto ballin nisa odu khisa tisnif diata odu bros ne kamna dam sir radio sagale wala ma rumiya fi ko pim bros kama khur fi khenyar rati nagi asin degen ne dagi fatu ta khenya jalata mu bakku marranu caka sajir taniti nagi nyi khenya kana rumu mai sina dakabu hanga tumura ko pi khenya tin walin turana fe ra khenya amma marron kanu duuti kallattu mangaro du khenya tar kan fannaisin keisum meisum kanisi walin turwani sabalo khadiri odu khenya guyara kanisin dagi sommo hanti kiruga sati gurni kallam wallaga hana sayotti Abbootiin qabeenya Oromoo magaalaa Dambidolloo roobii darbirraa hanga jumaata dheengaddaatti manneen hojii isaanii cufatuun laguu bittaa gurgurtaa taasisaa kan turan sanbata xiqqaa kaleessaa immoo kaabinoonni OPDO manneen hojii isaanii akka hin banne ittisanii ooluun dhagahameeti jira. Sanbata xiqqaa kaleessaa kaabinoonni OPDO godina qilleensa wallaggaa kun karoora abbootii qabeenya Oromoo torbee lamaaf mana cufsiisanii adabuu baafatuun hojiirra oolchuuf sochii kan eegalanii jiran ta'uu odeeffannoo gamasii arganneen beekuun yoo danda'amu uummanni Oromoo magaalaa Dambidolloo garuu mana keenya yeroo feenetti cufatus ta'ee yeroo feenetti banatuuf eenyurraayyuu hayyamanuun feessu jechuun guyyaa sanbata xiqqaa kaleessaas manneen hojii ofii cufaa taasisanii ooluu kan hime qeerroo Oromoo ka magaalaa Dambidollooti. Gabaas oduu kanaa roobaa barutu harkaa qaba. Mormiin lagannaa gabaa fi uggura geejibaa guyyoota sadiif godina qilleensa wallaggaa magaalaa Dambidolloitti gaggeeffame milkiin xumuramus komii uummataaf deebii gaalaachuur jiraattota doorsisaa fiidhaa kan jiran ergamtoonni mootummaa koloneeffataa wayyaane torban lamaaf hojiitti deebi'uun dandeessan jechuun daldaltootarra deemuun doorsisaa kan jiran ta'uu dargaggoo magaalaa Dambidolloitu raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaatti hime. Uummanni Oromoo guyyoota sadan kanaaf mana isaa cufachuun waan isa barbaachiseef akkuma cufate deebisee banachuufis qaamni isa daangessuu fi qabeenya isaa irratti abboomuu danda'u kan biraan kan hin jirre waan ta'eef ergamtoonni mootummaa koloneeffataa wayyaanee OPDO'n uummata Oromoo bakka bu'uu hin danda'an jechuun kan dubbate dargaggoon magaalaa Dambidolloo kun akkas jechuun dubbii isaa aanfata. Mengalami lebih seperti mereka jalan semua kain kain, mereka lebih banyak bermain karena mau teman di sini segera. Mereka lakukan yang sangat sini, ini mereka sendiri sudahlah terbela mas mereka sudah segera. Tapi saya lebih anggapan sudah jadi bawa lah yang lebih sudah. Mereka lebih segera. Kesan saya, mereka sering kita lebih bawa kalau betul. Atas tentang dia kalau teman itu arah segera. Halnya mungkin semua begitu mengalami mereka sesungguhnya di mana telah dijual terakhir malam itu si akak kecil mana kata siapa ada di hadapan terus kawan
Oduu mool fakkaatuun godina Harargee ba'aatti qeerroon magaalaa Hawwadaay laguu bittaa gurgurtaa akkasumas uggurri sochii geejjibaa Halanaa irratti tarkaanfilii fudhatan ilaalchisee hawaasni Oromoo magaalichaa guddoo kan irraa gammade ta'uun himameeti jira. Roobii darbirraa hanga sanbata xiqqaa kaleessaatti namoota waamicha qeerroo faalleessan irrattis ta'ee konkolaataa murtii qeerroo irra tarkaanfatuun sochii godhan irratti tarkaanfiin fudhatame sirriif gara fuula duraattis qaama sochii qeerroo danqurratti qeerroon tarkaanfii kan itti fufee fudhatu ta'uu akkasumas warraaqsi uummanni Oromoo eegalee jiru kun hanga guyyaa Oromiyaan walabomtuu fi uummanni Oromoos bilisoomee kan saatti abboomootti kan addaan hin cinne ta'uu kan hime qeerroo Oromoo magaalaa Hawwadaa irraa odeeffannoo raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaaf kenne tokko. Sabaloo Kadir dabalata qaba. Sababa diddaa shalaggii gibira humnaa olii kan mootummaa koloneeffataa wayyaaneetiin daldaltoota Oromoo irratti fe'amee wal qabate duulli lagannaa gabaa guutuu Oromiyaatti guyyoota shaniif karoorfamee ture guyyaa sadii wal faana haala gaariin gaggeeffamaa eega ture injifannoon kan goolabame ta'uun beekameeti jira. Godina Harargee bahaatti roobii dabree irraa jalqabee guyyoota sadiif kan wal faana gaggeeffamaa ture duulli lagannaa gabaa guutuu Oromiyaa kun magaalaa Hawwadaay keessatti haala addaatiin gaggeeffamee injifannoon xumuramuu fi hawaasni magaalichaa immoo duula kanaa fi tarkaanfii fudhatametti illee gammaduu himan. Yeroo ammaa garuu hojii daldala jimaadhaa malee dukkaanaa fi manneen nyaataa gurguddaan hojii kan hin jalqabin ta'uu wal qabate ergamtoonni koloneeffataa mootummaa wayyaaneedhaan immoo jiraattota irratti tarkaanfii adda addaa furachaa kan jiranii fi magaalittii keessa kan sosso'an baajaajii fi konkolaataa irraa illee gabatee buqqaasaa jiraachuu kan nutti hime namni kun godinuma Harargee ba'aa kana magaalaa Malkaaraa Fuutanaanaa Hombolchaatii fi magaalaa Haroo Maayaadhaattis bifuma wal fakkaatuun jiraattota irratti tarkaanfii fi dararree ergamtoota koloneeffataa mootummaa wayyaaneetiin fudhatamaa jiraachuu akkana jechuun raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaatti hime qeerroon Harargee ba'aa magaalaa Hawwadaa irraa odeeffannoon nuuf laate kun. Oduu keenya dhumaatiin laguun bittaa gurgurtaa akkasumas uggurriin geejjibaa roobii darbeerraa hanga dilbata kaleessaatti guutummaa Oromiyaa keessatti akka adeemsifamuuf qeerroon yaamame bakkoota hedduutti guyyaa sadaffaatti kan goolabame ta'ullee magaalota Oromiyaa garaagaraa keessatti hanga kaleessaattu laguun bittaa gurgurtaa kun kan itti fufee oole ta'uun gabaafameeti jira. Irra jireessa magaalota laguun bittaa gurgurtaa akkasumas uggurriin sochii geejjibaa keessatti adeemsifamaa ture keessattis tarkaanfilee fi injifannoo uummanni Oromoo tokkummaan ka'ee galmeessatti kan rifatan qaamonni mootummaa koloneeffataa wayyaanee waan qabaniif gadhiisan wallaaluun magaalota Oromiyaa tokko tokko keessatti mana hojii banaa jechaa kan jiran ta'uu fi magaalota birootti ammoo dura maaf cuftan arra maaf bantu jechuun kan saamsaa jiran
magalo ta gonni shawalit agara agara ke sattammo qabonni motum makolni fatawai ane kun mana manatti demun shallaggi gibrailal cise qeqaste yale yoqabatan nittima jechun abboti qabeenya gafata kanjiran ta ukan hime dergakku magala amboti roba boru dabala takaba mormi laganna gabaafi burinso chigejiba guyoda shanif gutum maoromya ke satte akagodamuf qerron waamichi derbe bifawal fakkada den guyyoota sadiif geggeeffame kan xumurame yoo ta'u sababni guyyaa jedhame hanqateefis manni gaagaama keessa akka hin buunee fi guyyoota sadan keessattis injifannoon argame kaayyoo mormicha kan milkii gonfee ta'us mormii isaas bifa barbaachisuun itti fufuuf manni qophii barbaachisu xumuratee jiraachuu raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaatti kan hime dargaggoo magaalaa Ambooti. Magaalonni godina Xishawaa hedduun bifa wal fakkaataa ta'een kan itti hirmaataa turan ta'uu fi yeroo ammaa suuqii darbanii banamanii fi sochii geejibaa darbee mul'atu irraan kan hafe uummanni magaalaa Amboo guutummaatti hojiitti kan hin deebiin jiru ta'uu fi ergamtoonni mootummaa koloneeffataa wayyaanee Oppiidiyoonis suuqii uummataa saamsuu fi gabatee konkolaataa irraa hiikkachaa jiraachuu kas jechuun raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaatti kan hime dargaggoo magaalaa Ambooti. Bakka tokko tokko amma cufaadhaa, bakka tokko tokko immoo bananiiru kan baname fi magaalaa muraasa keessa amma naannaa Amboo kana ta'e suuqii muraasni banamaniiru, bajaajonni muraasni fi hojii eegalaniiru. Amma immoo uummati suuqii bannaanii eenyutu cufaa isin hin jennaan cuftanii utuu taa'itaan norka jiru. Biyya kan bushaaruun malee qaama biraa miti jedhanii warri Oppiidiyoo kanneen suuqii banan amma immoo humnaan deebisanii ugguraniiru. Cufanii samsameeraananii gocha akkanaa irratti gochaa turan guyyaa har'aa kana dura walii galteen ture guyyaa shan silaa sanbata duraa irraa dilbata boris ture. Kana garuu doorsisni sababatti baay'atee fi yoo teessee yaadde immoo uummatti ittiin hojjetee bula sababii ta'ee fi kana siin gaaga'ama kana sodaadhaanis namoonni tokko tokko bananiiru magaalaa muraasa keessa qeerroon amma walubatee jira. Gara fuulduraattis immoo karoora kana dhaabanii miti marsaadhaan akka itti fufamutti itti walii galamee jira malee wanta dhaabbatamu miti. Isaan akkasittiin haasaanii uummata hidhanii hareedanii haqadanii wanta isaan qabanii jala mootummaan haasa'amu iyyuu malee marsaa ibsaan gochuudhaafis qeerroon qophaa'eeti jira. Raadiyoo Ameerikaa irraa maal jedhama ture uummanni suuqii isaa cufee geejjiba tasbaate keeka mootummaa irraa qabu mootummaa irratti kallattii barbaadan beeksifachuu danda'a jira afur Oppiidiyoo keessaa qaamni olaanaan guyyaa kaleessa innis oduudha malee amma wanta gadi bu'ee wanta jijjiirame tokkos hin qabu amma kan jaluun Oppiidiyoo amma biyya keessaa booda uummata kan konkolaataa isaa maaliif dhaabbilee gabatee lakkoofsa irraa buqqifata suuqii isaa irratti samsameera jireeti. Itti fufuunis suuqii uummataa irraa deemuun sababa itti hojii dhaaban daldaltoota kanneen gaafachaa jiraniif sodaa tokko malee uummanni komii isaa ibsachuu akka qabuu fi akkuma mormii isaa waliin dhageessifatettis hanga deebii quubsaa argatutti rakkoo dhufu waliin qooddachuu akka qabu kan dhaammate dargaggeessi magaalaa Amboo akkas jechuun dubbii isaa maa'essa. Amma ilkaniin ija kootiin arge gurra kootiin dhagee gibiratitti murtaa'e kanaa komee qabdaa hidhanii irra deemanii hin gaggaafatu kanammoo akkasittiin hin gaafatamu yoon komeen qaba jedhe namni sun miidhamuu danda'a miidhamuu danda'a reebamuu danda'a kana sodaadhaaf hin qabu jechuun qabu yoo qabaas garaa guutuudhaan qaba eeyyee jedhe yoommoo gibirritti kenname kun immoo hidhataaf ta'e yookaan amma inni yaadatitti dhufe yoo ta'e naa ta'a jechuudha malee sodaa qabu naa ta'a jedhee fudhachuun isaa kun firrii miti amma bakka ta'u tokko akkas amma magaalotuma tokko tokko irra deemanii hin gaggaafatu kanarratti yaada qabdaa gibirati irratti murtaa'e irratti jedhanii gaafatu irra deemanii amma kan hin argee anaaf naa ta'aa jira an seeraan itti deema malee immoo garatti daayireektiin dubbatu dhaqee lafa warra biiroo gibira sanaarra achittanii madda malee jedha malee inni yoo jaratti dubbatu maqaa qabatu lafa daldala isaatii sana milikiteeffatanii booddee miidhaa irratti geessisuu sababii danda'ani kana sagalee wal fakkaataadhaan dubbatee ajjeessifachuu kan inni qabu fa'a beekuu qaba hundinuu jecha wanti uummanni oromoo beekuu qabu yeroo tokko miidhamu inni tokkos wanta sana sodaatee irraa deebiin qabaachuun qabu yoo inni tokko miidhame waliigalee wajjin miidhamu yoo inni tokko fayyadame wajjin fayyadamuudha malee sodaan doorsisa kanarraa ka'ee akka inni dhaabuu hin qabne walii galtee jedhame amma fiixaan baasuuf yaada tokkoof kaayyoo tokko wal danda'ee amma obboleessi koona biraa miidhamee isanni miidhame irratti sodaatee sodaasa sana akka hin arra hin geenye biraa deebi'uu hin qabu wanta karoorfanne hundi keenya wal geenye akka galmaan geenye kan biraan immoo hundi keenya wal dhaga'uu qabna wanta kana tarkaanfii fudhanne jennee walii galle kana hunda isaa gara kuteenyaaf akka walii galteedhaan wal dhaga'uun gidduu jiraate tarkaanfii akka fudhanne hundi jira. Oduu keenya guyyaa irraa akkasiin dhageessee hanxiiqee dhugaa isaatii oduun keenyas arma irratti obbeera qophiilee keenyaafan waliin turtii qo'ittu qabaadha.
sagantaan keenya oduun jalqabe kunoo itti fufeeti jira. Mee amma beeksisa gabaabaa tokko waliin caqasaa gara qophiitti aanuutti ceena. Beeksisni kunooti. Oduu gammachiisa. Raadiyoo Sagalee Walabummaa Oromiyaa waggoota lamaan dabraniif tamsaasa isaa torbaanitu guyyaa lama gama marsariitii fi dambalii gabaabaatiin isin tajaajilaa turuun isaa ni yaadatama. Amma immoo qabiyyee isaa kan duraanii irratti dabaluun ol guddise toora saatalaayitii gama bilbilaa fi intarneetaanis tamsaasa isaa kan jalqabe ta'uu yoo isin beeksifnu gammachuu guddaadha. Yeroo ammaa torbaan guutuu guyyaa keessa sa'a lama hanga sadiitti yookaan akka lakkoofsa bashaatti waaree booda sa'a saddeetii hanga sagaliitti akkasumas sa'a saddeetii hanga sagalii yookaan akka lakkoofsa bashaatti galgala keessa sa'a lama hanga sadiitti sagantaa isaa eegaa jalqabee bubbuleeti. Raadiyoon Sagalee Walabummaa Oromiyaa wayitaa ammaa tamsaasa isaa toora saatalaayitii irraa dhageeffachuuf saatalaayitii teelee istaar kallattii 15 digirii weest firiikweensii 17.38 qabxii 24 polaarayizeeshin horizontaal simbol reet 58.84 FEC 2.3 maqaa hoornii oof Afrikaa reediyoo neetwoork ja'uun dabraati. Telefoonaan dhageeffachuuf lakkoofsa bilbilaa ida'uu takka 6 7 4 7 93 18. Intarneeta irraa dhageeffachuuf ammoo https://www.arriqaalam.org/4/4/4/9/3/89/89/RIQALISTEN/PLS. Kana irraan sa'aatii jaame kanatti dhageeffachuu kan dandeessan ta'uu yoo isinii ibsinu kabajaa guddaadha. Raadiyoo Sagalee Walabummaa Oromoo raasaa. Dhaggeeffattoota keenya jaalatamu itti aansuun kan isiniif dhiyaatu dhaamsa raadiyoo Sagalee Walabummaa Oromiyaa yoo ta'u qopheessaa Roobaa Boruuti. Egaa sirbuma jalqabne kana caqasaa gara dhaamsa guyyaa irraatti waliin dabarra. Ammallee turtii gaariin waliin qabaadha. Kanan isu kanan kawal kabate, bertarik ya kan.
Ummatni Oromoo qabsoo jaarraa tokkoo fi walakkaan dura eegaleen qabeenyaa fi lubbuu ilmaan isaa kitilaan itti dhabee fi har'a saarsaa walirraa hin cinne kan baasaa jiruuf mootummaa koloneeffataa Abashaa ofirraa fonqolche walabummaa biyya isaa fi bilisummaa ofii isaa mirkaneeffachuuf malee yoo kaayyoon koo hin dhugoomin kaayyoo koo jijjiireen Itoophiyummaa gulayaa hin jenne. Barri qabsoo isaa dheeratus wareegama barbaachisu baasee kaayyoo isaa galiin gaatuuf malee amna isaa irraa takka addaan bahee hin beeku. Saba koloneeffatame tokkoof akkuma beekamu kan dursa isa barbaachisu walabummaa biyya isaa fi bilisummaa mataa isaadha. Ummanni Oromoos kaleessas har'as ta'u boru kanumaaf qabsaa. Hiree isaas gaafuma qabsoo isaa eegalu maal ta'u akka qabu murteeffatee itti seene. Kanaaf qaamni dhuunfaanis ta'e gareen uummata Oromoof qabsaa jedhu kaayyoon hin jijjiiramnee fi hin dabne kan uummanni Oromoo ganamarraa kaasee ittiin qabsaa jiru walabummaa biyya isaa fi bilisummaa mataa isaa waan ta'eef reenni bor murteeffatu kan biroon hin jiraatu. Impaayera dhiigaanitti dhufee fi har'as keessatti dhiigaa jiru keessatti abdiin dimokiraasii arguu fi yaadu yoo of sobuu hin ta'in waan hin fakkaannedha. Impaayerri Itoophiyaa olaantummaa saba tokkoo qofa beektuu fi leellistu walqixxummaa ni qabaatti jedhanii hawwuun abjuu nama gabrummaa jaallatu yoo hin ta'in namni seenaa impaayeratti darbanii fi dhugaa irra uummanni Oromoo keessa jiru beeku quuqama saba isaa moggaatti darbee Itoophiyaanummaa hin hawwu ture. Egaa dhugaa dubbachuuf kanneen irra Itoophiyaa dimokiraatessina jedhan yookaan yoo fedhii biyyoota dhiyaadhu gomsuuf hin ta'in Oromoof qabsoofna jechuun isaanii waan nama qaanessaati. Akkasumas warreen ilaalcha jaarmiyaa fi waldhabdee dhuunfaa isaan gidduutti dhalate ta'anii laafilaameen akka hin furanneef golollee aangoof qaban kan gufuu itti ta'e rakkoo isaanii gara sabaatti deebisuun garee uummachuuf maqaa amantii gosaa fi naannoon saba addaan dhiluuf kan carraaqan gufuu qabsoo Oromoo ta'uu qofatu hin taane Oromoof qabsoofna jecha gochaa diinummaa akkasii irratti bobba'uun diina isaan taasisa. Uummanni Oromoo kan inni har'a mormii bifa adda addaan geggeessaa jiruu fi warraaqsa isaas finiinsuun kan inni diina boqonnaa dhorkaa jiru impaayeratti dhuunfatee ittiin saboota kan biroo hacuucuuf osoo hin taane biyya isaa Oromiyaa walaboomsachuu fi bilisummaa mataa isaa dhugoonfatee kan isaatti abboomee jiraachuuf sirna bulchiinsa isaa addunyaafuu fakkii ta'e sirna gadaan bulee wal bulchuuf aarsaa qaalii baasaa jira. Dabalataanis wanti beekamuu qabu warraaqsa irra uummatni Oromoo geggeessaa jiru dhageettii fi ulfina nama dhuunfaa yookiis garee tokkoo mul'isuuf kan godhamu otoo hin taane sabni Oromoo ulfina isaa fi biyya isaa deebisuuf kan geggeessaa jirudha. Dhugaan jiru kanaa ta'uu malee gareenis ta'e namoonni dhuunfaa warraaqsa uummanni Oromoo adeemsisaa jiru jala gugachuun caasaa mootummaa koloneeffataa wayyaanee irratti dhiibbaa gochuun caasaa sirnicha haaromsuuf kanneen tattaafataa jiraniin bu'aan argamu yoo jiraate dantaa dhuunfaa yookiis garee sanaa sirnicha keessatti mirkaneessuu yoo hin ta'in gaaffii uummata Oromoo kan jaarraa tokko oliif habadan deebii hin ta'u. Yaa uummata Oromoo warraaqsa kee daran finiinsitee hidhannoon tumsuun galma kaayyoo kee kan walabummaa biyya kee fi bilisummaa mataa kee ga'uuf qabxiilee kanneen beekuun gaarii ta'a. Abbaan qabsoo mataa kee ta'uu fi dirreen itti qabsaanis qe'ee kee ta'uu beektee qaamaan kan alaala jiru miidhamni keessi caalaa isatti dhaga'ame furmaata inni sii fidu kan hin jirre ta'uu hubadhu. Impaayerri olaantummaa Abashaa qofaan ijaaramtee fi har'as akkuma sanatti jirtu dimokiraatoo akka hin dandeenye seenaa baroota darbanii irraa osoo arguu maal na dhibdeen kaayyoo kee ganamaa moggaatti darbe kan har'a fedhii biyyootni dhiyaa impaayerattii irraa qaban irratti of ijaare kolonii haaraa kan warra dhiyaa fi abashootaattis gurguruuf kan warraaqaa jiru ta'uu isaa dhugeeffadhu.
Rakko fi dantaa dhuunfaa ofii durfatuun kan bakka dhibbatti wal hire gareen qabsoo keetti of yaamaa rakkoo amantii gosaa fi naannoo sababsachuun qabsoo keetti gufuu ta'uuf riqatu miidhamni kee kan ittiin dhaga'amnee fi fira diina kee ta'uu isaa hubattee olola isaaf gurra utuu hin laanne warraaqsa kee kan galma walabummaa biyya kee fi bilisummaa mataa keen si ga'u finiinsi. Gareen kaayyoo saba keessanii kan walabummaa biyya isaa fi bilisummaa mataa isaa moggaatti darbitanii gargar facaatan yoo kaayyoo saba keessanii irratti dhugaan hiriirtanii fi dantaa saba keessanii dantaa dhuunfaan jijjiiruu yoo dhiistan sababni biroon itti wal dhabdan akka hin jirre beektanii yeroon isin qabsoo uummata keessanii bira tokkummaan dhaabachuu qabdan har'aa fi har'a qofa ta'uu hubadha. Dhugaa jiru hubachuun dinagdee fi humnaan beekumsaa fi qaamaan namuu waan dandeettii isaan dhiiraa dhalaa jaarsaa jaartii qote bulaa fi daldalaa qeerroo fi qarreen bakka jirtutti walitti siqi wal mari'adhu wal ijaari hidhadhu wal hidhachiisi jaarmiyaa jabaa fi goota dhugaa lolees lolchiisuun walabummaa biyya kee fi bilisummaa mataa kee mirkaneeffadhu kan jedhu dhaamsa raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa kan guyyaa har'aati. Oromiyaan ni walaboomti, oromoon ni bilisooma. Raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa. Qophii keenyatti bu'aaraa akka turtan abdanna dhageeffattoota keenya jaalatamu. Tokkoof lama jechaatuma kanarraaf kurfeeffanne guulabneeti jirra. Sagantaa wal fakkaataan guyyaa biraa olitti deebina. Waan nu faana turtaniif galatoomaa jechaa isin keessummeessuun kan isin waliin ture ani sabaloo kadiiri. Nageetti.